amman boda biya kenya kesa lolle kun barbaachisu halli amma kesa jiru nagaadaan qabsaa'uudhaaf kan nu dandeessisudha. Kanaatiif ijoollee keenya ilmaan keenya bosona keessa jiran dhufanii nutti haa makamanii nutti makamanii nu haa eeganii kan jiru. Kanarratti hundaa'ee adda bilisummaa Oromoo karaa inni ture ani ijoolleen kun duris kan Oromooti kan dhaabaa nu yoo gurmeessine nu yoo leenjifne asii hin geenyeyyuu ijoolleen kun kan Oromooti. Amma gubiin kun immoo kan Oromooti kan bakka tokko ganda tokko duwwaa jibbee miti kan guutummaa Oromiyaatti dhufee jaarsoliin asitti wal ga'an kun kan isaan bakka bu'anii jiran Oromoo guutummaatti. Sababii kanaatiif manni kun eega jedheeti ani ijoolleen adda bilisummaa Oromoo jalatti gurmeessee wamoo jedhee gurmeessee asiin ga'e kun waraana bilisummaa Oromooti. Akkuma maqaa isaanii kanaatiin kunooti isin fuudhaati akka feetan godhaa jedhanii uummata Oromootti dabarsan. Akka keenyatti akka nuyi fudhanneetu kun tarkaanfii guddaadha. Itti gaafatama guddaadha. Maaliif ijoollee kana fuudhanii leenjisanii akkamittiin akka isaan ga'a asiin ga'an isaantu beeka. Hammami akka itti dhama'an isaantu beeka. Hammami akka wajjin rakkatan isaantu beeka. Waraana kana fuudhanii amananii saba isaaniif kennu jechuun saba isaaniitti silayyuu kan sabaati amma sabatti dabarsinee kennina jechuun waan salphaatu. Kanaatiif baay'ee isaan galateeffatu. Egaa haaluma kanaan immoo maal gochuu qabna isa jedhutti gaafateenyu waraanni kun tartiiba inni itti dhufee uummatatti makamu akka inni itti dhufee uummatatti makamu abbootii gadaa wajjiniin koreen kun mari'atee seera tumatee har'a labsii kan isinitti dhiyeessuudhaaf deemna jechuudha. Kanaatiif labsiin kun labsii isa dhumaati. Labsii kana namni ani fudhadhu jedhu Oromoo keessa jiraachuu hin danda'u. Oromoo guutummaatu irratti waliin galu. Kan kana hin fudhadhu jedhu yoo jiraatan Oromoo keessa kan jiru miti jiraachuus kan danda'u miti jechuudha. Kanaaf labsii kana dhaaba lamaan irraa yoo bilisa taane abbootiin gadaa bilisa, haadhoowwan siinqees bilisa, namoonni biroonis bifuma kanaatiin filatamanii. Kanaatiin labsii kana karaa obboleessa koo Jawaar Mohaammad isinii dhiyaata irratti walii galaa jechuudha. Sirna kabajamutu jira. Maalinni abbootiin gadaa hundumtuu ba'anii asxaa malee alallee isaanii qabatanii tumu. Abbootiin gadaa fiixee hundi bayinaa ta'u abbootiin gadaa odaa roobaa, odaa bultuu, ree bokkoo, umii kaayyoo, odaa bisin, odaa bulluu, odaa namee nama tokko tokko. Manaan bituu hormamicha. Kanaaf hundi keessatti kun taa'aa ta'uu akka eeffannaa nama tokko tokko abbootiin gadaa humna oolu.